بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نتي أمني إسلاما كد ربيت وأن نجرد هرّي ورابسي قبي متي كتشيفني بولو متي ولا لا تلا علم نما إرّاقتي أوفو متي نتي قرتيكا harkaan namatti fi irree mootummaatu masjida keenyatti deeme rabbi hoo irreen teettu caala humna mootummaatu masjida keenyatti hiixate rabbi hoo humni keettu caala nutti ilaalin nutti hin cal'isin hin ajjeesin biyya jalallee hin deebisin dura salphinna isii ummanni argee gaba haa jedhu dhukkubaan haa qabamtu oduun isii haa dhokatu maal nu ijaaru fi isin masjida diite lalit mishiiti nu ijaaru heddi mana hintalti badde itti galtu mana gurbaan badde itti galu gurbaan gibiran gabbarre hintalli gibiran gabbarre itti galtu mana sharamixaa ijaaru heddi moototiin teenna mana rabbiittu fokkise kunni nun fokkifne mana haraqee nu ijaaru heddanii haraqee ilma namaa irraa qiimaa uufte namni namoo malaalan kullin of keessa fincaayaa deemu nu ijaaruu heddan magaalaa masjida keessa balleessuudhaan nu bareechisuu heddanii ittiin hajamnu ijaara mirgi dhala ilma namaa keessatti dhiibamu midhaaguma amantiin keessan jirre takkattuun hajamnu ummanni islaamaa hin gowwoomina rabbiillee isiniin hin ijaaru ilma barakaa qabu ilma faayidaa qabu ilma dhala ilma namaati yaadu ilma asiin nama xaragee reeffa tuulee galee garbuun nyaanne ilma harka dhiigaatiin garbuun nyaanne harka dhiigaatiin biyya bulchineen rabbi biyya ijaara rabbi nutti hin dhiisu maal nu ijaaruu heddan bareeduma kan barbaanna akka sabaatittillee akka amantiitittillee dirri lafa nu gahe jennee gadaa oromoon biyya bilchitu gadaa waraabessaa harreen araaramte nu godhi jennee rabbi gaafannee diigama biyyattii harka kennan godhin yaa rabbi jennee misa takkaan misin guutuun biyyattiitii fi oromiyaan haammistu jennee rabbi kadhannee oromoon ammata beeka jennee ofitti qabnee musiibaa fi balaa deemu guutuu sabbarree amma midhaaguma magaalaadhaati masjidni rabbii fokkisa jettanii keessaa balleessitanii tole maan mariisisinaa ummata tuffii nagana gahe maa'in xiqqeessaa nagana gahe maalinnin ummata maan mariisisina adaawanni isin ilma namaa angoo keessa gadhaabuu dhabdanii shira adda addaa itti xaxxanii kaan hidhatti kaan ariitanii gara warraa galchitanii biyya hallanyeeffattanii diddiiguu fi amantii biyya balleessuu fi oofa warri duraallee homiinuun banne tanumaan bade dargiilleen tanaan bade oduu fuudha siiraa jara duraa fuudha mallas illee tanaan surriin tarsa'e yoo rabbi fedhe yoo sirrooytan malee yoo deebitan malee isinillee tanumatu bule nama ajjeefne jiilchine jettanii iyyaadina waan ittiin jannata argatutu ummata islaamaa balbala dhufeefi waan deemee silaa soqutu qe'ee itti dhufe ummata islaamaa jannata rabbii soqaana uumame ummanni islaamaa وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه